Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya har'a mee waa'ee iidaa irraa haasa'uudhaan iidaa baranaa akkamitti inni bara kuteetii fi obboleessa kiyya kana wajjiniin inni xiqqishoon darbii godhuu deema. Inni bara kanaatii fi ka bara kutee garaagarummaan isaanii akkamii bara irra gaariidha moo bara kutee irra gaariidha? Barana salaanni hin jiru beektee mana keessatti ammaas deebisi barana namni wal bira dhufuun sababa dhukkuba koronaa kanaaf. Obboleessa kiyya kanaan gaafadhamee asumaan akkanan hordofaa gaa dhaggeeffattoota keenya. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee garaagarummaa iida bara kuteetii fi baranaa kana mee akkamiin laalta? Mee akka ilma musliimaa tokkootti mee akkamiin laalta? Wallaahi dhugaadha. Barana beektaa silaa iiddini salaatuun hin jirtu. Akkanatti ammaa wal keessaa deddeebina yaanii aalii teenyaa dheenyee laallu saayii umu keenyaa nu bira dhufuu ni sodaanna. Namummaan asii ka'eetu as wal bira dhaquun mamnuu taate ni beekta. Iida baranaatii fi iida bara kutee garaagarummaan isaa mee iida kanaa fi bara kutee maali mee akkamiin laalta mee? Akka garaagarummaan isaa iiddi baranaa tun beektaa dhukkuba haala yeroodhaa kan amma deemu kana haala amma deemu kanaa waliin wal qabatee garuu ati silaa jiruu jiruu fi jaartii soddaan tuffatan jaanii beektaa saniifuu akkuma akkaatuma gartee akkuma dhufte dabarsanii saniifuu ammoo Bara kana xiqqisho gaate ta bara dheengaddaa sanirraa haala koronaan beektaa silaa iidi tana namni akka itti kabajutti aalii fi ollaanis wal bira dhufee kaafirrinis wali daddaqee saahibninis saahiba isaa bira dhaqee akkasi kabajaa beektaa saniifuu warraan tana iiddi sun ta bara dheengaddaarraa wanni addaatiif namuu manuma isaa.